Mucanta Maal? akkasi kana barruuna guutte kana hundumaa rabbi siifaa guutu. Ameen. Qalbiin kee hin cabin. Ameen. Manni kee guutuu haa ta'u. Ameen. Muluu haa guutu. Ameen. Hundumaa naa guuttetta. Ameen. Gagammadaa gala. Ameen. Gagammadaa hafi. Ameen. Kun egaa dhiyaatanii na dhaggeeffataa kun eegaa miti. Si eegu malee basuma Dura isaanii qarqara ina eegaa jiru. Si eegaa. Harka facaasanii. Amiin. Sirriitti naa eebbisi malee jarri. Isaaniinis immoo rabbi qalbii isaanii haa fayyisu. Ameen. Biyyicha biyya nagaa haa godhuuf. Ameen. Hin galla yoo jedhi mangadaan haa banamuuf. Ameen. Warra hin galla jedhuusi. Guuttannee galla warra jedhu haa guutuuf. Jara keenya harra jechuudha. Harmeen kiyyaa erga maal isiniin jeesisinitti moo waan isheen nu fiddee zambeeliin meeqa akka ta'e ilaala. Zambeeliin kunoo maaltu itti guutama ishee zambeelii afuritti nama gadi bee anuma na gurna bitaa hedheeyyuu. Zambeelii kana isa tokkoffaa immoo anuutoon keessa maramee taa'ee hin guutu. Dhuguma isiniin jedha bar laal ammoo qoqqoon kan shiite amma akkatti duwwaa galattanii yaadduush tokkodha. Kunis kan shiiti. Laal ammatu suuqii zambeelii wayii banadhuani. Nagaa sin gaafadheera garuu nagaa siniif haa ta'u hunduma keessaniif jechuudha lafa jirtanitti nagaa irraa afaa tokko qabaadha. Gaa viidiyoo kana laayik godhaa yuutuubii kiyya Faaraa Warrataatan sabskiraayib gochuu hin dagatina. Harmee kiyya ilaaltanii jira zambeelii lama jechuudha. Zambeelii lama. Kun immoo tureera ofiisaaf jechuudha mana kana argee dhufe. Baraaf gadaan qabu. Look. Kunis zambeelii mashiiti. Wayi duwwaa dhufe jettu. Duwwaa dhufe jettu. Akkanuma dadhabdee oluma ergiti oluma. Ani qofa hin danda'u qoy. Ani amma yoomitti irra nabaatti dugdatti qoy nama hamma kana gahu. Xinnummaan nabaatti. Ergiin nama guddaa ta'e nabaatti. La ilaa. Laal sakat. Kana keessa faa namatu ammayyuu waa qaba meeshaa qaba. Ani amma kana keessa faa ta'u seenee na buuteen galtuu jaajii biyya keenyatti. Kanaafuu ilaalama waan hamma kana hundumaa fiddee asumatti hafa. Meeshaan isheetu asumatti ammatti itti dhamaatee dadhabnaan kan waan bitatte ta'e hin beeku haaraadha kun. Bakka maal gootere dadhabbii. Mee maalumaaf jechuudha. Har'a garaa jabaadhee qodaan shi duwwaa hin gaduu jedheeni isheenis naa eebbistu jechuudha. Isiniin isin eebbisiisuuf achumaan bakka isin bu'ee isin eebbisiisaa. Ijoolleen tokko fayyoo harmee kee nu eebbisiisimeeyyuu adaraa kee jedhaniiru nu ta'a jedhaniiru waan ta'eef isiniinis bakka wayii har'aa isiniin eebbisiisa akka ajaa'ibaatti jechuudha. Viidiyoo kana garuu laayik godhaa gadhumaa daawwadhaa isiniin jedha. Akkuma isheen na eebbistuuf argitaniitu kana fideeraa fi kanas fideeraa fi sirriitti kan eebbisu isiniin illee isiniin eebbisiisa jechuudha. Baay'ee haati jechuudha. Haati waan ganama isinitti meera waan guddaa ganaan barbaaddu beektu. Waanuma xixiqqoo gootaniitu garaashii ciibsitu. Yeroo garaashii ciisu isin eebbisti yeroo sana jireenyi keessan isinii milkaa'a. Baay'een keessan hin beektu. Keessattuu musliimonni gatii haadha keessanii baay'ee sirriitti beektu jechuudha. Garmalee jechuudha. Yeroo wal bira qabnee ilaallu baay'ee tokko haadha keessanii jechuudha. Iddoo isin qabdan ilaalcha isin qabdan akkaataa ishee ibsitanii baay'ee namatti tola dhugaa waaqaa jechuudha. Kanaafuu haadha ofii fi gammachiisuudhaaf fakkeenyaaf qoy nan soorumaan hin barbaachisu. Qoy ganaa mana kana ijaaree maaliif umuriin ishees deema waan ta'eef yerootti ammuma qabduuni yoo waaqni si sooromse immoo makiinaa bitteefis weeldaa bareedaa yoo sooromte mana yoo ijaarteefis bareedaadha. Garuu ati isheedha waa ta'e qunxuruudhaaf dirqama sooromuu qabduun siniin jedhaa inni weessi siin caalan beeku. Amma kuni misiraan fidee fi isheen asii waliin natti baatti milaan immoo asii gadee itti arga. Shiroon akka argite milaan immoo misira dhiqqa. Kunooti misiraan fidee fi ilaala kan biraa
Yaa'u anyways misirri qotamu biyya isaaniitti inuma bitu malee waan qotamneeti. Misirri biyya keenya biyya isaanii dhaqa. Sirri kuma buna fideefi buna kana harkatti naqeetan sin eebbisiisa qophaa'a eebba fudhachuudha. Nuti buna fideefi kan biraa maal fideefi kan biraa sukkaaran fideefi wanti inni buna kana mootti sukkaaradha. Kan biraa kan wanti kuna jira malanda misras fideefi akar kiki akaras fideerraati maasha Allah. Kuma mana sheba segara diggisi way diggistu maani wani zayti buna shabo shunkurti baka shunkurti bichata barbare sheenu qabdi kunooti ga akkasitti yalte wati shi tuttuqachaana eebbistechuudha na yaadachaa nyaatti gisani to na yaadachaa keenya nyaatti jechuudha. Anas na eebbistuga kan caalamu sooromee jechuudha bakka qabeenya horadhee akkan waan guddaa tokko godhufi gaafa sooromu jechuudha. Anallee muuroon koo jireenyi koo akka jijjiiramu anallee na eebbisaa siinisiin kuniin jedhaa. Egaa akkasii qodaashii wal keessuma tattaa'ee keessa nannaqaabudha. Akkanattan sirreessa namni ishee gargaaru iyyuu sirriitti yoo jiraatu malee hundi ulfaata iyyuu. Qophaa'aa hundi keessan jechuudha. Harka keessan bal'ifattanii eebba fudhachuudha. Buna harka kee irratti naqeen sin eebbisiisa. Dura garuu na eebbisdala. Maarree waan naasiidha. Eebba kan koo hin dabarsu. Namaan kennu. Hangafummaan kennu. Dura na eebbistee achi isaanii booda eebba. Maal akkasii kana mucaan fidee agee sodaatanni sin eebbisama. Kottume akkoo nu eebbisuufidha. Ay akkoo kottu carraa kanan argannu bar. Achi warri bubbulee kun eebbisaan namatti qabata. Indee kun akkoo. Egaa waan yaadde Rabbi siif haa guutu. Ameen. Hundumaa wal ga'i. Ameen. Guutuu kuma buna naqxee barruu na guutte kana hundumaa Rabbi siif haa guutu. Ameen. Qalbiin kee hin cabiin. Ameen. Manni kee guutuu haa ta'u. Ameen. Muluu haa guutu. Ameen. Otooti yaadiin hundumtuu yaadamee hundumtuu manni kee muluu guutuu haa ta'u. Ameen. Ooshee si haa bushu. Ameen. Yaasee si haa gashu. Ameen. Bara kana bara nagaa Rabbi siif haa godhu. Ameen. Abbaa manaa keessi sirratti haa jaalatu. Ameen. Innis deemee hojiillee waa hundallee waamaa haa jedhamu hojiillee barriin hojiillee haa banamuufi. Ameen. Ameen. Hojjetee haa argatu. Ameen. Hundumaa walaa ga'u. Ameen. Ittaa gammadu. Ameen. Gammada Waaqayyo sinaa gammachiisu. Ameen. Akkuma sassaabdee hundumaa nagaddee sassaabdee naa guutte hundumaa sassaabee fidee siif haa guutu. Ameen. Guutuu ooli. Ameen. Guutuu buli. Ameen. Ala kee Rabbi siif haa guddisu. Ameen. Siif haa mul'isu. Ameen. Kakkati na xoorte kana hundumaa naa yaaddee hundumaa naa guutte kana ilmoon kee dhalattee itti guddattee siif haa guuttu. Ameen. Siif haa owwaattu. Ameen. Siif haa ergamtu. Ameen. Otoo lafa hin nyaadhu. Ameen. Otoo yaaddayiin guddadhu. Ameen. Hundumaa muluu siif haa ta'u. Ameen. Siif haa guutu. Ameen. Ooshee si haa bushu. Ameen. Osa yaaddu kanallee hundumaa wanti tokko naa guutuu dide manni kun illee naa bahuu dide kan jettu kana dingatuma Rabbi lotoorii isaa si baasee. Ameen. Waaqayyo mana kanallee kiraa keessaallee si baasee. Ameen. Kan keetti Rabbi si haa gashu. Ameen. Utuu hin beekin sitti haa ijaaru. Ameen. Hundumaa oolii buli. Ameen. Hundumaa siif haa guutu. Ameen. Egaa qalbii koo hundumaa fayyiftee ani galee ayyaana waggaadhas bara haaraadhaan dheeraa. Bara haaraadha. Barri haaraadha.
Ani galeeruma gammadaatuma ani hundumaa taskaana koos dhaqataa sagadaadhuma hundumaa jechaadhuma ayyaanni fuuldureen kun baay'eedha xinqanni dhufaa jira. Si eebbisaatuma nyaadha. Hundumaa naa guutteetta. Gagammadaadhuman gala. Gagammadaa hafi. Hundumaa yaada kee hundumaa rabbi siifaa godhu. Hundumaa waan xassaa bitu hundi mulu siifaa. Guutuu ooli. Guutuu buli. Kanan wallaale immoo rabbitti siifaa godhu. Ni bulti hundumaa rabbi siifaa godhu. Egaa jara keessan kan ammoo egaa dhiyaatanii na dhaggeeffataa jiru. Egaa miti si eegu malee basuma gurra isaanii qarqora ina eegaa jiru. Si eegaa harka facaasanii amiin sirriitti naa eebbisi malee jara sirriitti naa eebbisi. Isaaniinis immoo rabbi qalbii isaanii haa fayyisu. Biyyicha biyya nagaa haa godhuuf. Hin galla yoo jedhi mangadaan haa banamuuf. Warra hin galla jedhuusi. Guuttannee galla warra jedhu haa guutuuf. Warra isaaniitti haadha isaaniitti abbaa isaaniitti fira isaaniitti rabbi nagaan haa gashu. Hojjetanii maaddii maadaroo haa godhatani. Wanti isaan qabatan haa barakatu. Manallee ijaaramee beellaa attamii kan warra isaaniitti ergatanii qabu ta'e ijaaramee kan isaan galanii itti gammadaniitti tadassatan rabbi isaanii haa godhu. Asittis immoo haadha ormaa haadha haa godhuufi. Abbaa ormaa abbaa haa godhuufi. Hunduu isaan haa jaalatu. Aara galfii haa godhatan. Haa tadassatan. Akkuma kee kana galanii warra isaanii biratti haa gammadan. Qaniinillee achi jalaan fagaatiin galmi isaanii. Asuma dhiyaatee fi haa galan. Amma yoomitti harka namaatti ta'u. Galanii kan isaaniitti haa jiraatan. Galanii firee haa godhatan. Galanii dhala haa godhatan. Galanii mana haa godhatan. Galanii duniyaa haa godhatan. Galanii abbaa manaa isaanii akkuma abbaa manaa kootedhanii mana haa ijaarratan. Waaqayyo nagaan isaan haa gashu. Amma jiraatanitti immoo utuun aarii utuun nahiin gammadanii haa jiraatan. Yaadaaf qalbii isaanii haa kennu. Humna godhatanii yaada godhatanii manuma namaa kanallee mana warra isaanii taasisanii magalanitti haa hojjetan. Rabbi nagaadhaan immoo fira isaanii hunduma isaanii akkuma kee kana gammadanii isaan haa agarsiisu. Ani yoomiyyuu nan eebbisa galuyyuu warra goddanyaa keeti jedhee hunduma isaanii nan eebbisa. Haa eebbisamanii galan nagaa taa'an nagaa. Biyya nagaa keessa waaqayyo isaanii haa kaa'u. Ani kanan beeka waaqayyo immoo narra beeka. Hunduma isaa afuuti lillaa jedhanii na agashanii naanis na eebbisanii. Anas immoo na eebbisanii afuuti lillaa mangadaa nagaa deemi harmee kootis nagaan gali jedhaati na eebbisaayyuu. Eebbi kun immoo haphee ta'ee maxxannee ta'ee sinittaa qabatuu midhaan ta'ee sinaa quubsuu bishaan ta'ee eebuu sinaa baasu. Kanan beeka kaakanu. Galatoomi bakka kana caala maal siin jennare ulfaadhu moolee dheeradhu kabajanii ammas deddeebi'ii nu argi ammas deddeebi'ii nu eebbisi ammas aara galfadhu boqadhu kana caala aara galfadhu kana caala ijoolleen kee guddatanii sooromanii dagaaganii biyya keessa miti ala si geessanii iddoo garaa garaa hamma argitu umuriin kee haa dheeratu jedhaa gaasinis ameen jedha yaadama beekaa dhaqu hin naqaa karaa olis karaa gadis haa ta'u numa dhaqa. Inni man naqaa hafammoon ta'u. Umurii koo bicha rabbina faa dheeressu umurii keessi faa dheeressu naan jedha. Egaa buna kana immoo hin danfistaa kun immoo irratti sin kadhannaa bunni kun buna du'aayiiti. Buna du'aayiiti buna kadhannaati eebba baay'ee qaba kuni manuma kanatti danfa bunna. Asumatti hafachuu. Asumatti hafa maal eebban fuudhee gala fuudhigan keeto tuwan keeto. Ta'ugaa kana fakkaata galatuuma